Gaa gurbaan keenya kun, obboleessi keenya kun, obboleeyyan isaa baay'ee biyya Kaayiroo keessatti dhumanitti makamee jira. Osoo Ameerikaaf hin deema jee deema. Biyya isaatirraa ni bahe. As keessattis jireenya nagayaan jiraanne. Lubbuu ofii dhabee qabrii lixee gara Rabbi isaa deeme. Rabbiin achitti mindaa isaa haa kennuufi. Dhaggeeffadhaa. Namni yeroo hunda nuti kam seetan, yeroo hunda gaddi kunis numa darba jenna. Gaddi kunis numa dabra jenna. Obboleeyyan kiyya, akkuma gaddi dabrutti gammachuunis ni dabarti. Guyyaan hin dabarre guyyaa du'a teetii qofa. Guyyaan sun guyyaa kullu nafsin zaa'iqatal mawti jechuudhaan sirratti, narratti, maleekaa irratti, ambiyaa irratti, jinnii fi isnii irratti, bineensa beeyladaa hunda irratti mootummaa Rabbiitiin mirkanaawe kan aamiin jennee fudhannee Allahu akbar jennee itti saganneedha. Allahu dabarre, Allahu jiraataa ta'etti irkadhu. Inni kun qabrii teetittis hirkoo teeti. Hoggaa qabrii kophaa si kaayan nuura keeti. Dhugaadha moo dhugaa? Murtii Rabbiin kulli nafsin zaa'iqatal mawti je'ee nurratti dhugoomse mootummaa isaatiin. Murtiin obboleeytii teenya hayaati irratti Rabbi murteesse. Qoosuudhaaf osoo hin taane, Rabbiin ittiin nu barsiisuudhaaf, akka daawwititti isii keeysatti akka if laallee if barruufi, akka miskiina hamma isaa beeku taanuufi, akka hin jirre akka of beeynuufi, wallaalummaa keeysa jirru, kufrii cuuphachaa jirru TikTokii fi Facebooka kanaan akka if barree gara ibaadaa Rabbitti as deebinuufi, akka harka ittiif kenninu. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Irraa jechuun Rabbii gaditti kan Itoophiyaa taasise. Kan isinii kana isin taasise Oromoo. Eenyummaa keessan isin barsiise. Kan isa dura hangafni hin jirre. Birraa akkaataa itti uffannu nu barsiise. Uffata Ali Birraan uffatu garte. Birraa argite? Laali. Birraa jeyna bamuluu ግንባር. Birraa akkaataa itti deemu, akkaataa itti zannannu nu barsiise. Birraa akka afaan Oromootti loqonnu nu barsiise. Abbaa keenya Birraa. Birraa meeshota inni taphate achirratti akkaataan itti yedaleessee walaleesse yoo laalte, addunyaan tun bira ga'uuf hanga ammatti walaa faranjiif warra artiitu beeka. Nuti hin beeknu. Na gaafadhu, natu si hima. Namni keenya ana ni wallisa kajuu kun hin beeku. Hin beeku. Warra baratetu beekamu. Kanaaf UNESCOn addunyaa galmeessee maali Birraa? Art warra beekutu beeka. Tana sumaaniin ja'a fiigaatillee taatu. Itoophiyaa tana guutuu warra Amaaraas jette eenyumaa nama keenyarra Amaaraatu Ali Birraa irraa barate, Tigreeffa. Tanaaf wanni isaan sirbanii irra mi'ooyti. Nama keenyarra. Kun nama tuffata, hin beeku, irraa hin baranne. Darsa daawwataa'e. Nutu itti guurree dadhabne. You understand me? Taphatu beekaa tuffachuun wallaalaa sitti kofalchiifte. Amma booda akka wallaalaan sitti hin kofline beekaa kee tuffachuu dhiisi, dammaqi. Beekaa kee kabaji, dhaggeeffadhu, jecha isaa hojiitti jijjiiri. Shamarranis ta'e dargaggoos ta'e, xiqqaas ta'e guddaas ta'e. Hallaadhaa bara, obboleeyyan kiyya bara. Wanni sakaraatal mawti janiin kun. Obboleeyyan kiyya, daa'imaa fi xiqqaan qabu rasuula Rabbii tokkos goote. Obboleeyyan kiyya. Nuti miskiina humna hin qabne, obboleeyyan kiyya, akka nuti addunyaa irraa godhannu kanam. Hogga hanga qabinni hin dhufin akkana nutti fakkaata. Hogguma takka illee of hin dagatin, akka waardiyatti wanni ifiin eeydu du'a ta'uudha qaba. Akka TikTok irraa iyyitu kana miti. Dhugaa sitti hin fakkaatin, kun hundi kijiba. Matummaan kan kee kun, fuullummaan kan kee, bifti tee tun kijiba yaaboo. Si ganan, kijiba, isin sobin kun. Isin sobin. Shayxaanni hoggaa nama sobu akkam siin ja'a seeta? Rabbi boru siif araaramaa siin ja'a. Arra waan feetee balleeysii siin ja'a. Wanni guddoon inni itti siin dagu isii tanaa, bakka tana qabadhu. Rabbi siif araaramaa, ni ta'uu battaa siin ja'a. Rabbi akka namaatii miti. Laal jecha kana fokkina isaa. Rabbi osoo ballee beeytuu balleeysi siin hin ja'u. Osoo beeytuu balleeysi. Ni dogoggorra hundi keenya, irraa if qabuu garuu danda'uudha qabna. Iftiisuu salaataan, zikriidhaan iftiisuu danda'uudha qabna. Eegumsa Rabbii qabaachuudha qabna, quraana Rabbii dhaggeeffachuudhaan. Dhagaya, Arrahmaanu alal arshi stawaa jechuun Rabbiif bakka kennuu osoo hin taane, Allahu akbar. Ana bookisa Allah. Yoo ma'anaa isa kanaatiin hima ja'ame, yoo dachii samiin kun qalama ta'ee katabame, ma'anaa arrahmaan alal arshi listawa jedhu kana hiikee namni fixuu danda'u ma'anaa san jiru. Alal arshi istawa jechuun Rabbiin arshi irratti ol taheeti jira. Ol tahiinsa isaan malu, Allahu akbar, arshi irratti ol tahiinsa isaan malu ol tahe kana namaa miti isatiif hin jee. Arshiin tun waan Rabbiin uume hundarra guddoodha waan taateef arshii irra taa'e jechuudha miti ma'anaansi. Sifaan bifa akkana fakkaatuun, suuraa akkana fakkaatuun arshii gubbaa taa'e jechuu osoo hin taane, hiikni isaa ma'anaansaa ol ta'iinsa isaan malu jechi jiru kun arshii irratti ol ta'e jechuun san hundarra ka guddaa ta'e jechuu kan ibsamuu hin dandeenye jechuudha. Ol ta'iinsa isaan malu ol ta'iinsa nuu maluu miti laal ka ja'ame. Silaa ol ta'iinsa nuu malu ja'ame, silaa sheekan ja'anii yakka guddaadha. Ulamaa'in silaa jette yakka guddaadha. Rabbiin ol ta'iinsa namaan malu ol hin taane, ol ta'iinsa isaan malu malee. Laal, ol ta'iinsa isiniin malu osoo jechuu osoo hin taane, ol ta'iinsa isaan malu. Kana jechuun maal jechuudha? Bifa massalamneen, bifa ifii fi barbaadeen, akka ifii barbaadeen jechuudha. Waan misaalan qaba. Asiin naqalii malee, addunyaan tun guutuun garagalii deemi malee. I am Muslim, an Islaama. Aqiidaan kiyyaas diin Islaamii. Aqiidaa Rasuuliin ala aqiidaa biraa tokkollee ta sheeka tokkoon qabu. Anaafis sheekaafis aqiidaan teenya Rasuul ta'uu qabdi. Yoo sheekni sun, ulamaa'in sun aqiidaa Rasuul qabaate, yoo diin Islaam qooduu baate jalaan hiriira. Akkasitti jalaan hiriiru. Sheexaana waan ta'eef, sheeka fakkaateen na ammara waan ta'eef, sheexaanni sheeka ta'e na ammaruu dandaya. Nabiyyallaa Suleyman ta'ee biyya nammarree, sheexaanni Nabiyyallaa Suleyman fakkaatee barcuma Nabiyyallaa Suleyman irra taa'ee amartii fudhate. Boodee minnurraa Islaamaa barboo badawaamii barbo'an. Qissisni Nasaaraa yoo areeda dheereffatee na ammarutti jiraate maaltu isa beeka? Abbaa takka seera eenyumtiinuu, seera Rabbii malee seera eenyumtiinuu naa baasuu hin danda'u. Seera Rabbiitiin ala eenyumtiinuu Islaamummaa malee amantii biraa, maqaa biraa eenyumtiinuu naa baasuuf. Rasuula akkatti haadha manaa fi jaalatu nu barsiise. Rasuula jaalala nu barsiise, akka hiriyaatti jaallannu. Muhammaduu keenya, abbaa keenya Rasuul. Rasuula gootummaa onnee teenya ilaalchise akkatti dubbannu nu barsiise. Rasuula nuurri isaanirraa balaqqisu kuula ija teenyaate, miidhagiina fuula keenyaate. Sallallahu alaihi wasallam. Rasuula shamarran jaalatan, dargaggoon biyya kootii jaalatu, haawwan biyya tiyyaa jaalatu, manguddoon biyya tiyyaa jaalatu, Muhammad Alamin sallallahu alaihi wasallam. Rasuula ulamaa'iin biyya tiyyaa jaalatan, Rasuula daa'iin biyya tiyyaa jaalattu, sheekkan biyya tiyyaa jaalatan, Rasuula munshidoonni biyya tiyyaa jaalatan, maqaa isaa faarfatan sallallahu alaihi wasallam. Rasuula daa'imman biyya tiyyaa jaalatan, Mustafa Alamin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam jechuun duroomina keessan, sooromina keessan, hiyyummaarraa isin baafti. Sanyiin tanan jenne hoggayyuu gaddituudha, cinqamtuudha. Tanaaf namni hin gammanne hin milkaa'u. Hoggayyuu kadhaa qofa osoo hin taane, kadhaanis rahmata Rabbiitti irraan kuufama. Waan Rabbii nuu kennettis gammaduudha qabna. Rabbii waan tokko ardii irratti nuu bal'isee nuu godheeti jira. Nuutu ardii dhiphisee walitti dhiphise. Waan sammuun keenya dhiphaa ta'eef ardii dhiphifne malee, ardii tana Rabbiin bal'isee fantashiru fil ardi nuun jee waa hunda irratti nuu bal'ise. Namaatu itti wal gabroomsuudhaaf ardii dhiphise. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf ammas sheeka kamuu, makluuqa kamuu hin sodaannu. Ammas aqiidaan keenya yookaan kiyya yookaan kan Rasuula Rabbii yookaan kan maleekaa Rabbii tokkummaa diin Islaam jedhama. Aqiidaan keenya Wahabiyyaan jedhamu. Amantiin keenya Wahabiyyaa hin jedhamu. Amantii Wahabiyyaa jiru nutti Rasuulaan hin dhufne. Amantiin Ahbaash jedhamu yookaan aqiidaan Ahbaash jedhamu Rasuula keenyaan Rabbi biraa nutti hin dhufne. Quraana isaa keessattis hadiisa isaa keessattis hin agarre. Arkee yoo jette nutti as baasitti amanna. Kawaariyyaa aqiidaan jedhamu Rabbii keenyarraa Rasuulaan nutti hin dhufne. Kan nutti dhufe yoo jiraate amantiin keenya diin Islaami. Diin Islaam maqaa osoo hin taane ibaadaadha. Diin Islaam maqaa osoo hin taane ibaadaa Rabbiiti. Diin Islaam qoosaa osoo hin taane dirqama Rabbiiti. Diin Islaam lama osoo hin taane tokkichan qoodamne, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad jechuun maqaa Rabbii Allahu Akbar jechuun kan mirkanaawe, mirkanii mootummaa Rabbiitiin mirkanooyte, tan makhluuqaan shaaramuu hin dandeenye, tan abbaan fedhe shaaruu hin dandeenye, dhugoomtuudhaa fi raggaasifamtuu mi'ooytuudha. Akkana hokkanaa mishanyiitii kabajamoo. Jecha kana waan kaasaniifin itti dhufe. Gosa kanaanis eenyumaa irraa kan hin adda deebi'uun sitti fakkaatin. Eenyuma kan kee iznii Rabbiitiin irraa feesa. እነዚህን ሁለቱን ኃይሎች በዚህ ሚዲያ ላይ የሚያጣሉ ቃላቶች አሉ። አንደኛው ቃል ስሙ፣ አንደኛው ቃል አራህማኑ አለል አርሽ እስተዋ አላህ ያለው ቃል። ሁለተኛ ቃል ደግሞ አላሁ መውጁዱን ቢላ መካን የሚለው ቃል። አላሁ መውጁዱን ቢላ መካን የሚለውን ቃል የሰው ልጅ ነው ያለው እንጂ አላህ አላለውም። አራህማኑ አለል አርሽ እስተዋ፣ አላሁ አክበር። ይህን ያለው አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን ለራሱ ያለው አላህችን ቃሉ መላይካውም አምኖበት፣ አንቢያውም፣ ጅኑም፣ ሰውም አምኖበት፣ ዑለማውም አምኖበት፣ ወንዱም ሴቱም አምኖበት፣ ጋራውም ሸንተረሩም ያመነበት ያላ ቃል የማይሻር ስለሆነ አራህማን አለል አርሽ እስተዋ ነው፣ አላህ ነው ያለው በራሱ ለራሱ። ይህ ማለት አላህን በአምሳያ ማስቀመጥ ማለት አይደለም። አላህ በሚገባው በፈለገው አርሽ፣ አለል አርሽ እስተዋ ማለት ከተፈጠሩት ነገራት በሙሉ አርሽ ትልቅ ናት፣ ከአርሽ ከፍ ብሏል ማለት በምስል መቀመጥ ማለት አይደለም። አላህን በምስል አስቀምጣችሁት በምናምን አስቀምጣችሁት የሚለው ጉዳይ ያ የሸይጣን ንግግርና ወስዋስ ነው። ምን ይባላል እሱ? ኸናስ የሚባል ሸይጣን ነው ያንን የሚነግራችሁ። ወንድምን ለወንድም የሚለይ ኸናስ ይባላል። ሚን ሸሪል ወስዋስ ኸናስ፣ ኸናስ የሚለው ኃይል ነው። ሚን ሸሪል ወስዋስ ኸናስ፣ ኸናስ። Miidiyaa irratti baatu waa takka hojjettee hin beekne. Ka quraana Rabbiitiin kilaafaaf deemu, hadiisa Rasuul qabattee kilaafaaf deemtu. Eenyu ati ka islaamummaa bakka meeqatti qooddee, kun huccuu magariisa maa uffate, kun adii maa uffate, kun tasbii maa qabate, kun maaliyyoo qabate? Wanni ati haasoyitee tanaan gartee ooma qacaca tana gartee tiitichi silaayis maduma namaarra qubata. Mataa fi tiitichatti hin garsiisanii. Boo islaamummaa guddoo Rabbiin kadiir maaf tasbii qabate jeen na gubaa boo? Huccuu magariisa maa kaayate jeen na gubaa boo Rabbi? Yaa hanganatti gammattee boo ati Rabbi? Yaa mujrim! Islaamummaan tanaa siitu murteessaa boo? Ati sirrii ta'uudhaaf maaliif beeyte boo? Uummata laa ilaaha Muhammad Rasuulullah jettu gosa meeqatti ati wanta qooddu boo? Abbaan barbaade rasuula isaa faarsuu danda'a, mirga isaati. Bifa barbaadeen. Hai! Eenyu ati? Jechuun alam nashrah laka sadrak. Allahu latu jeen nama ilma namaa dhiisi, Allahu ni faarse rasuula. Habiiballah. Rasuula irratti ilmi ilaaltami. Allahu irratti ilmi ilaaltami. Ilmaa rasuula bira dabartee kan waan biraa haasayitu. Kan islaamu gosa meeqatti qooddu? Islaamummaa tanaafis lugaamaan qabamta. Ammaa isin dhabamsiiseeti jira Rabbiin kiyya. Ammaa isin dhabamsiisee jira. Nuti islaama, nuti islaama. Maqaa kanaa achi hin qabnu, nuti kawaariyyaa miti, suufiyyaas.